Urgaan Soomanaa Uudira Caaltti mi'aan isaatu akka deemaati. Nagayaan siyaan galchu siin jenna benga nagaatti. Nagayaan siyaan galchu siin jenna benga nagaatti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبريان إسلاما إن شاء الله فيديو قبضت تكا رامة رمضان بقى رمضان نقام بافتان وانجو تكو رامسا قلو فدا إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين. ربين كان سبحانه وتعالى جباتي قدتي باتي رمضان باتي خبجمتو باتي جاللا باتي أرارما باتي هلان جنتا ببنمتي هلان عذابا شفمتو باتي شيطاني هداني دم باتي goggogaan hundi jiidhu baatii laafaan jabaatu baatii namni garaa walii laafu baatii rahmataa baatii akkanaa rabbiin islaamummaa keessatti nuu kennee alhamdulillahi rabbil aalamiin namni hundi hanga dandeettii isaa waan rabbi isaa laaffise qur'aanarraa zikriirraa istighfaararraa sadaqaarraa waan godhamuu qabu hunda namu waan danda'u godhaa bahee itti asxumura geenye alhamdulillahi rabbil aalamiin. Baga rabbiin ramadaana kana nagayaan hundi keessan bakka jirtanitti isin soomansiisee soomana keessan baga rabbiin nagayaan akka xumurtan isin godhe rabbii keenyaaf galanni haa ga'u alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arra geenye insha Allah duraan dhiiroo waa manatti mana salaan namoo masjidatti taraawiha ni salaan namoo hin salaannu dhiiroo wanni jiru mataanu nyaachaa turtee nama hunda rakkisaa turtee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Salaata keenya nagayaan geggeessine soomana keenya nagayaan geggeessine ramadaana namu waan itti laffa'aa baatan waan itti hurkaa baatan itti dheebottanii itti beelooytanii itti cinqamtanii itti fedhii lubbuu teessanii qabdanii itti laffa'aa baatan rabbiin nama hunda nurraa haa qeebalu yaa rabbi soomana keenya nuu qeebali alhamdulillah. Baga arra geessan baga xumura soomanaa geessan arra ramadaanni guyyaa soddomii alhamdulillah rabbii keenyaaf galanni haa ga'u as geenye jirra rabbi nurraa haa qeebalu. Kanaafuu soomanni kutee soomanni bahee warra amata hedduu jiraatee ramadaanas soomanu rabbi nu haa taasisu amata hedduu deddeebi'ee namni soomana gabbaru soomanni bahee namni ammoo rabbi gabbaru rabbiin hafaadha zalaalam jiraataadha. Kanaafuu ibaadaan soomana keessa itti fufaa baanesan amma soomanni eega bahee ittuma fufti. Wanni soomana kana keessa godhamu ta hoggaa kaan hin godhamne tanuma hoggaa kaan goonu san itti jabeessinee itti jabaannee godhaa turre malee wanni ida'amu hin jiru. Salaawwanni taraawiihaatis kanuma hoggaa kaan salaatamu ni salaatamu hoggaa kaanis sanuma jabeessine. Silaa fardiin akkuma isinuu beeytaniif fardiidha yeroo takkallee hin haftu. Kanaafuu insha Allah soomana keessa qofa warra rabbi gabbaruu rabbi nu taasisini warra zalaalam rabbi gabbaruu rabbi nu haa taasisu. Gariin nama soomana kana keessa jabaatee rabbi gabbara dur khafagoo jiru hundi as dhalaawa akkuma nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam jeetti shayxaaniin hidhama hoggaaniif ramadaanni dhufe jeetti shayxaanni wallee waan hidhamuufi namni hundi jallaan hundi diriira ni qaceela gogogaan hundi ni laafa qalbiin ni jiiti soomana keessa ibaadatti jabaata taraawiha dhaabbata. Ammoo hoggaanii fi ramadaanni bultii 30 gahee achumatti dhiiseeti nagaatti biraa gala. Kana ta'uu hin qabu. Rabbiin yeroo hunda gabbarama hanga nuti jirru addunyaarra jirru hunda rabbiin gabbaramaadha. Soomanaa fi soomana alaas jechuudha. Kanaafuu baatiin soomanaa baatee nagayaan rabbi walitti nu haa deebisuu jechuuni barbaanna isii tanallee akkana jennee itti dhaammanna nutillee akkana jennee walitti dhaammanna
باتي رمضانا amata hunda warra walitti deebi'ee akkanatti soomana isaanii soomanu rabbi nu haa taasisu. Baatiin soomanaa hedduu jaalanna. Baatii ramadaanaa tana hedduu jaalanna, hedduu feena nu xiqqaatti. Baatii takka nu duraa taate. Baatii takka nu duraa taate. Kanaafuu inshaallah kun fedhii rabbiiti. Alhamdulillah takkittuma tanaa nu kennuun arjummaa rabbiiti. Baatiin ramadaanaa baatee nagayatti nu gali jennaani rabbi nagayaan si haa galchu jechuunii fedha. Isinillee nu hunda baga rabbiin ramadaana nu baafachiisee xumura soomanaatiin nu gaheen isiniin jechuu fedha. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa soomana nagayaan galii nagayaan rabbi si haa galchu waan je'uun gurra isin buusu fedha. Urgaan soomanaa Uudira Caaltti mi'aan isaatoo akka deemaate nagayaan si haa galchu siin jennaa beengaa nagaatti. Nagayaan si haa galchu siin jennaa beengaa nagaatti. Ati soomanaa hedduu jaalannaa xiqqollee silaa turteen ifeenaa jirjirtee kuttee duuba maal goona. Nagayaan galii jiraannu amataas walitti deebinaa. Nagayaan galii jiraannu amataas walitti deebinaa. Urgaan soomanaa Uudira Caaltti mi'aan isaatoo akka deemaate nagayaan si haa galchu siin jennaa beengaa nagaatti. Nagayaan si haa galchu siin jennaa beengaa nagaatti. Waa nu fayyadde ati waa hedduu beelaa fi dheebuu takkallee hin qabdu. Sati komaantaa inni jirjirtaa rabbi irraan dhabdu. Sati komaantaa inni jirjirtaa rabbi irraan dhabdu. Urgaan soomanaa Uudira Caaltti mi'aan isaatoo akka deemaate nagayaan si haa galchu siin jennaa beengaa nagaatti. Nagayaan si haa galchu siin jennaa beengaa nagaatti. Baatiin soomanaa hedduudha feenaa xiqqollee silaa turteen ifeenaa jirjirtee kuttee duuba maal goona. Nagayaan galii jiraannu amataas walitti deebinaa. Nagayaan galii jiraannu amataas walitti deebinaa. Yaa baatii faayidaa hedduu irraa argannu nu duraa kuttee osoo jaalannu silaa wajji deemuun taateen deemuuf na jalaan hafnu. Silaa wajji deemuun taateen deemuuf na jalaan hafnu. Urgaan soomanaa Uudira Caaltti mi'aan isaatoo akka deemaate nagayaan si haa galchu siin jennaa beengaa nagaatti. Nagayaan si haa galchu siin jennaa beengaa nagaatti. Hedduu turtee barnu barsiisu waan qalbii namaa goggogaa jiisu. Nagayaan galii walitti deebinaa nu jiraachisu. Nagayaan galii walitti deebinaa nu jiraachisu. Urgaan soomanaa Uudira Caaltti mi'aan isaatoo akka deemaate nagayaan si haa galchu siin jennaa beengaa nagaatti. Nagayaan si haa galchu siin jennaa beengaa nagaatti. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله